Daawwattoota keenya amma kan argamnu nageellee Arsiitti ganda Ashookaa jedhamu keessatti kan argamnu. Egaa akkuma beekamu aadaan Arsii wantoota garaagaraa jira. Isaan keessaa nuti immoo kan irratti xiyyeeffanneeti jiru haala rifeensi ittiin dhahamudha. Rifeensi gaaddoo kanatti umuriidhaan qoqqoodaniiti kan isaan waliif dhahani. Daa'immanis hin dhahatu. Daa'imman illee dhahatti guutuu afur as hambisaniiti. Seera Oromooti. Guutuu kan hambisaniifi mataa dubadhaani. Dhiirri hin dhahatu. Dhiiraa kun guduruu kana godhanii guduruu aadaa Oromoo daa'imman guduruu kana godhanii ilillaan kan itti godhanii akkanaan deemti. Guduruun kun gisee qoramu qaba. Seerraa aadaan qaba. Amma kan daa'ima kanaa maal jedhama? Guduruu jedhama. Tole. Daa'ima guduruuti. Umurii aga meeqaatti dhahatume? Umurii yoo barbaada akka waggaa 8 nama keessisu jira. Kun akka waggaa 4 illee nama taa'eeti irraa badhaa dhibaasu jira. Dhibaasan jedhanii naadani. Dhibaasa jedhanii alaqanaa godhanii guutuu irratti alaqanaa godhanii marqaa fi wannaa jechuu qorshoo garbuu kanaaf dhadhaa walitti alaqanaa godhaniiti akkasitti irraa dhibaasan. Waggaa 8 booda maal dhahatume? Waggaa 8 booda sijjaa godhata ka imoome. Sijjaa godhata. Sijjaa jechuun kan umurii waggaa 8 darbanii jechuudha. Waggaa 8 achi yoo darbe sijjaa godhatee mataa kana jala ciratee akka aadaa Oromootitti akkasitti. Amma kana akkamiin dhahanii akkasitti? Kana kanneen akkuma dhalateen jira. Kun mataa dhalootaati. Mataa dhalootaa kana haati qubee kana fuutee akkanuma gootee miseensiteeti ittiin hiitiif. Ateetee. Tole kan koo maal jedhama maqaan isaa? Kati amma dhiyaataa jirtu kun goodayyaa shamarraniiti. Mi harkaan duuba qabadhu dafi. Isiin haa qabatu. Shamarri ofumaa martii ofii ofumaa qabatti ofumaa dhayatti yoo dhayaniif kanaaf kan kee kun goodayyaa jedhama. Midhaasni qabu. Goodayyaan kee haa badu kan akkanatti biddaan gubdee fidde. Faaruu yeroo rifeensa dhahatan faarfamu hin jiru? Faaruun haawwan nuu faarfatu. Ammoo isaan irraa baranna. Yoo sirba baddicha sirbinu durii akka kan kee kana martiin onkuruura waan jedhanii sirbantu jira. Akkasii mi haawwata? Mee nufa jedhani ka? Yoo martiin isii dheeraa ta'e? Tamartii onkuruura siifudhee onkuruura. Jedhaniiti sirbaniif yeroo isiin sirbitu kabalaa dhooftee yoo martiin isii ammoo gabaabaa ta'e tamartii gurrangee henne taaguroo boruun beehe henne jedhani. Yoo san mataa ofii dheereffachuudhaaf waan baay'ee fayyadama.
fayyadamtee dhadhaa sirriitti dibattee achii booda immoo mataan dheeratee fi tamartii unkuruuraa san taati jecha. Tole ammani mataa koo dhadhaa dibachuun qabaa jechuudha guddisuuf. Guddisuudhaaf dibachuu qabda. Ibidda baraatiin gugubuun qabdu. Ibidda baraatiin yoo gugguddee jette ammoo kun sijeela badee sirriitti siin bareedu. Isin wooma gubbaa irra babbareedu kana laaltan malee mataan bareenni ka dhadhaa dibatan. Kasirritti faaya ta'ee bareedu. Kasirritti illee dheeratu. Namni amma ammoo akkasitti hin dhayatu ibiddaan gugubee balleessa. Alsii goon aree matattiin tantee. Akka jirtu jirti. Yaawwanni kunoo. Kasitti dhaabaa jechuudha. Ibiddaan gubdee silaa kana ol dhaabataa jiru. Ka warra baadiyyaa amma kunoo ka homaa ibiddiin tun eeganaa laalla. Amma hidhadhume. Duuba irraa hidhadhu callee addaati hidhatte akkanatti shamarran. Hidhadhu walitti. Ateete. Yeroo ammaa akkasitti kan dhahatan hin jirumti sirriitti. Hin jiranii? Kun waan bareeddeerta intala arsii taateerta jechaadha. Shamarree arsii takka taateerta. Galatoma. Egaa daawwattoota keenyaa haala kanaan kan koo akkasitti na bareechaniiti kan isaan jiranii. Egaa as biratti namoota hedduu argaatii jirtu shamarran garaagaraas hin jiru. Egaa kan koo rifeensa gaggabaabaadha. Mee rifeensa isaanii kan dhedheeraa ta'e immoo yeroo akkamiin dhahamaa kan jedhu walumaan kan daawwannu ta'a. Hayyee ka ammatti dhaatte kun ka shamara hin heerumne qarreetu dhayata. Goodayyaadha. Goodayyaan kun ammoo ka hiikameetiin jedhu gaafa heerumtu bantii baqaffama. Sanaawwan immoo gaafa asiin heerumtu. Goodayyaan kun hiikamee bantii baqaffattee haadha heerumte akka fakkaattu hawwatuma ta'een irraa muuxannoo fudhannaa jecha. Daa'imaa xiyyoodhaan isii waggaa 10 waan taatee fi isiin umurii isii godayyaa waan hin geennee fi xiyyoo jajadhaatti. Xiyyoo akkamiin dhaama? Xiyyoo isaa akkana dhaama. Akkana dhaama xiyyoo isaa duudaadhaan. Jalqaba kana saaqaniiti? Meeshaa sun ittiin saaqxan kun maal jedhamti? Meeshaa mutaadha. Filaadha. Filaa jedhamti? Tole. Mee egaa dhahaatiin nutti agarsiisaa mee akkamiin dhaama? Akkanatti dhaama. Kan hodhanii fi isin waan dubara godayyaa maratu hin geenyeef waan waggaa isii 10 ta'eef umurii isii waan daama ta'eef akkana xiyyoodhaaniif jechuudha. Aga umurii meeqaatti mee kan ishee akkasitti kan dhaama? Umurii isii 10. Aga 10tti lakki dhahaan kun kan dhahamu aga umurii meeqaatti? Aga umurii waggaa isii dhajattee aga waggaa 10 jechuudha. 15 jechuudha. Okay. Amma waggaa ishee 10 aga waggaa 15tti dhahannaa kana dhahatti jechuudha. Waggaa 15 boodadha kan biraa kan isheen dhahachuu dandeessu. Waggaa 15 booda heerumtee bantiidhaatti. Bantii. Tole. Waggaa 18 geennaan heerumtee bantiidhaatti. Tolee jalqabarra kana duudaa isaa dhahatti jechuudha. Sana booda akkam gooname? Kanaan booda kana dhoofnaafi. Duubatti moo? Kana dhoofnaa duubatti. Tolee. Kana dhoofnaafi. Isin waan godayyaan geenyeef kana dhaatti. Tolee. Kun filaa jedhamti? Maal akkamiin hojjetamti mee kun? Filaan kun bocamee qophaa'ee kaayamee seeraan kaayamee achi fuudhaa mataan dhaatu. Tolee. Achi fuudhaa mataan dhaatu. Kana kan hojjetu eenyu? Dubartiidha moo warreen? Dhiira hojjeta. Dhiirti sun dhiirti wanti hojjettuuf
boqqolloo cabsan boqqolloo akkana saaqaatiin quncisaatiin akkasitti hojjetaan dhiirti wanti hojjetamuuf mataa keennaallee dhaa'in barbaachisa. Tole. Amma kuni muka akkamii faataame? Munni isaa hin dhiinsa. Hin dhiinsa. Dhimee ta'a jechuun. Baay'ee ta'a. Waggaa dheerata. Baay'ee ta'a. Umurii isaa baay'ee dheerata. Meeqa garaagarummaa kanaa fi kan isa sanaa maali? Amma fakkeenyaa fi? Garaagarummaa isaa wanti qabuuf kennaa mataan qoodannu mutaan nama waraana. Mataa namaa waraana. Inni mataa namaa waraanu holol jedhee namaa qoodee namaadhaan nama dhukkubsu jechuun. Tole. Kanaaf. Itti fufna gaa. Amma gara duubaatti kan isaa qabu? Isii waan dubara daa'ima taateef kana gadhaaniifamu. Tole. Shurrubbaadhaaniif jechuudha. Shurrubbaa duubatti jechuudha? Shurrubbaadhaaniif jechuudha. Amma yoo isheen akkasitti dhaattee deemtu akka isheen hin heerumne sirriitti beeku jechuudha? Akka heerumne beekan. Daa'ima jechuudha. Tole. Daa'ima. Akka na dhagaa. Dhahannaa rifeensaa kana hundumaatu beekamoo akka ogummaa barbaada? Ogummaa barbaada. Ogummaa barbaada. Tole. Ogeessadha jechuudha. Kana qabu hidhaasii. Hidhaasii qabu sirga haxaa'ii qabu. Sirga haxaa'ii qabu. Yoosan bareedadha. Qaaneen baasan kana wanti jedhamu hin jiru. Baay'ee namti jiru. Amma manni dhufaa miti. Hoo jedhee dhufa. Isin yoo inni karra seene. Tolemee kan keessan maal jedhama? Umurii nama meeqaatu immoo isa kana dhaatame? Kana umurii 15 irraa qabee haga 20 taa'uu qe'ee taa'uu dandeetti yoo daftee hireen godheeti heerumte 15 haga 18 haga heerumtuuf kana dhaatti. Tole maal jedhama? Kunin mataa sirbaa jedhama. Kukkuta jedhama. Kukkuta? Kukkuta jedhama. Gaafa dhaddoon kun kukkuta jedhama. Dhaddoo jedhama. Amma akkana dhahuun dhaddoodha. Dhaddoon kun aadaa keenyatti dhaddoon kun guyyaa sirbaa dhahamee qacceelli damee hin sirbiti. Dhattee sirbitee galti. Gaafa heeruma akkaate goodayyaa kan afoo bintilleessineeti dhadhaa dinnee bantii baqassinee baasna. Akka aadaatitti kan akka sirba aadaa adeemsisu. Tole sirba dargaggoota deema shamarran? Shamarran illee dargaggoonni illee. Dargaggoonni tirree itti dhiitan durbiis illee dattee sirbaaf dhadhaa dibattee dhatti. Kana dhaattee jechuudha? Sirba beektu dhadhaa illee jala qabattee sirbitee kaate boodallee achitti deebitee lallatteeti ittiin sirbiti dhadhaa itti fayyadamu. Mataa ishee kanaan bareeddee iddoo sanatti argamti jechuudha? Iddoo sana argamtee taphara kadhatanii hin jirre illee achitti jaalatanii kadhata akkasiin sirbituuf akkasiin jirtu. Jaalala mul'isa jechuudha. Tole. Jaalala mul'isa. Daa'ima dhoofu kana midhaafattee maxxaarrittee bareechiftee sirbite. Caarataa galtee kadhaaf intala isaa achi ilaalanii haadha laalii intala fuudhii jettee Oromoo. Haadha dhaafi? Hoteel iddoo gadhiifte intalli sun ta'ee nuuf jedhanii jaalala irraa akka ka'e dhaqaniiti kadhatan. Tole. Inni fuulduraa kunoo? Goodayyaa jedha. Isa akka jalqaba akka kan kootu kanatti dhaatu? Goodayyaan durba kunoo amma umurii isii dargaggoo achi deemee heeruma geettee goodayyaa kana mara. Akka nama maranii. Kuni dhaddoon kun kukkuta sirbaa jedhama. Ka jaalala agarsiisu. Sirbite taanaan dargaggoon jala galee sirbaa aadaa kenna keessu kana.
kabajja kab tirisuba godayya tirriyo dite achitta sensi harkanin qab sera qab tode adada chura go gafa qadi mate kadate qadi mate le ichisi kan talti kabajja qab diga godayya bat kuma de tu sai tode mana dufani kadatan akka madida dabatane miti mana dufani hejedane kadatane gafa kanisan arabare sa din